sif jaalatamuu sin jaalatamuu dhabuu koo gonkumaayyuu hin gaddine garuu gaafa onnee koo keessaa baatee ati karaa ittiin deemte dhabuu baay'ee na miidhullee jechuudhaan kennaan giiftii gaafate. Giiftiinis inni eegas akkasii kanaafiyyuu maal jechuu barbaadde ree jechuudhaan itti dubbate. Kennaanis jaalalli jaalatamaadha dhabuun guddaa nama miidhaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti kennaanis ammamaslee achuma jirtaa jechuudhaan itti gaafate. Yeroo kanatti kennuun onnee nama jaalatutu waa'ee jaalalaa beekaa. Ani kanan jedhu namni du'ee bakka du'e galuu danda'a jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti maal jechuudhaan yeroo jettoo gaafattuufi maal jechuu barbaadde gaafii gaafadhaa. Yeroo kanatti galuu hin danda'ii. Kanaafiyyuu atis onnee koo keessatti duutee jirtaa hin dhufta jedhees sin eeguu jechuudhaan itti deebbate. Yeroo kanatti hawwiinis maaloo kennuu kan koo natti bootanaaf kenni maaloo jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti qoostee duutee jirtaa si dhabee osoo hin taane situ na dhabee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti kennuunis akkamitti akkana jettee amma kanaafuu si dhabe jechuudha jechuun ati na dhabuu osoo hin ta'in situu na dhabee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti mee dhugaanaaf jedhii jechuudhaan yeroo gaafattu kinoo foon kan koo na dhabdee jirtaa jechuudhaan itti dubbate. Isheenis waan malee gar malee gadditeef garaa garaattu qabee onnee kan koo dideessumaaf didichaa jecha jechuun itti dubbatte. Yeroo sanitti maaltu isa didicharee suuta jettee hin deemtu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti hawwiinis jaalalli koo nama obsa namaan kennu gaafa jaalalli namaa qabee gaafa akka ofii barbaade odoo hin taane akka onneen kee barbaadee nama taasisaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti kennu muuxannoo qabda natti fakkaatee jaalalli si qabee beekataa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti eeyyeen jaalalli nama hin qaba. Han jaalala nama hin qabne nama akkamiitii jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti hamma koo jaalalli si hin qabne gaafa jaalalli hundaaf namaaf eeramu sirra utaale ta'a jechuudhaan itti dubbate. Kennaan kanaafiyyuu amma akka mangadhaa hojjette hawwiinis malaa maltummaadhaanis ta'ullee jaalalli akkasiif kennamu siin taasisaa jechuudhaan ishi kennuunis gara karaa deemuu maamuddamtee jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti jaalalli hoo nama qabee kanaafiyyuu nama teechisu hin jennee kanaafiyyuu naffii gakaa jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kanatti kennuun hin deemnu ree amma maal goota asii jedhee gaafate. Maatii kootii bilbila jedhee baalansiin bilbila kootii narratti dhaabbatee asumatti jaajjee jechuudhaan itti dubbatte. Kennaanis tole jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee hawwiin bilbila isaa irraa fudhattee maatii ofiitiif mucayyoo simbirroon tun lakkoofsa isaa eenyu qabatee jechuudhaan itti kenne. Kennaanis baalansii bilbila kootii akkana jalaa finnee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti kennaanis shururuu yaadamma waalalaa beessi fudhadheen galaa jecha jedhu itti sirba jedhu ishee affeeree yeroo sanitti isheenis kinoo galata dhiifamaa nan turee baalansii bilbila keetillee si jalaa finnee jechuudhaan itti dubbatte. Kennaanis rakkina hin qabu fixuu yaadde turtee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti hawwiinis garuu fixuun barbaadee yaadni kan koo naaf hin mijoofne jechuudhaan itti dubbatte. Tolee yaadeefnu kaa jechuudhaan kennaan itti dubbate. Yeroo sanitti hawwiinis har'a buna si affeeruun barbaada buna si affeeruu jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti hawwiinis kennuu garmalee waan jaalattuuf tolee jechuudhaan waliin adeemte. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maamila chaanalsiifan jalatti argamta nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu. Akkasumas mana kana haaraa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan akka na waliin taatan
abdii sinirraa qaba. Yeroo kanatti kennan ijaan na laaltee gara koo birbirna gootee takkittii too jaalallee too jecha jedhu sirba jedhu hawwiidhaaf affeeraa jira. Osoo akkas jirtuu giiftiin isarratti bilbilte. Giiftiinis obseen indee maal yaaddaa? Maaliif eenyutu sirratti bilbilaa jira jechuudhaan gaafatte. Yeroo sanitti kennuunis tun maal godhi naan jetti. Maal godhi jetti kunii jechuudhaan baay'ee tagarrame. Yeroo sanitti obseenis eenyudha maaliif hin bilbiltuu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti kaasii yeroo jettee isheenis haacanaanna'ite. Yeroo kanatti giifti akkamittan si teechisee si biratti bilbila haasa'aa jechuudhaan itti dubbate kennuun. Yeroo kanatti obseenis yeroo kanatti seenanis ati hoiciitii waliin haasoftan qabatte ani siifan deema bilbilli dabalamee sirratti bilbilamaa jira maaliif hin kaasnee jechuudhaan gaafatte. Yeroo kanatti ani si teechisee akkamittiin haasa'a osoo ta'ee immoo ani haasa'uu wantan hin barbaanneef malee rakkina tokko malee gonkumtillee hin jiru. Egaa deemuu malee jettee diddee muuziqaa amma ba'e tokko si affeeraa jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti obseenis mee natti himii jechuudhaan itti dubbata. Deemuu jettaa achumaan akka hin deebinee jechuudhaan sirbicha itti faarfate. Yeroo kanatti obseenis sagaleen kan kee simbira mukarraa harcaasaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti maalii natti ashoofte jechuudha obsee akkamitti akkas naan jettaa jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu amma mukawuu keessaa baate moo hin baane jedhee obsee gaafate. Kennuunis yeroo akkas jedhutti obseenis ani hin ba'u eenyu kasirratti deebisa. Bilbiluun amma bilbiliifitti akka nan dhaga'utti na taasisii jechuudhaan itti dubbate. Hiree koo ani maaloo wanta tokko si obsuu hin dandeenye kanaafiyyuu irra darbii irra tarii kanaafiyyuu ani wanta si obsu tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti inni hiree koo naan jettee barri ani hiroo koodha jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti eeyyen ati anaaf hiree koodha kanaafiyyuu ammaan jammaree hiree jedhee si yaamaa jechuudhaan itti dubbate. Gisesanii seenanis kanaaf obseenis kanaafiyyuu jaaladha ishee ammaan jammarree akka hireetti akka haaratti walaa barru jechuudhaan itti dubbate. Isheenis ani hireen jedhama isinoo jechuudhaan gaafatte. Yeroo sanis anis murteessaan jedhama. Kanaafiyyuu jireenya koo keessa fi onnee koo keessatti akka ati teessu murteesse jechuudha. Hiikni isaa jechuudhaan itti dubbate. Kanaafuu atis kamisaadha baay'ee si jaaladha jaalalli koo isa kabaja si'abuu koo yoomiyyuu hin barbaadu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti innis waan ishee baay'ee jaalatuuf karaa ishee waliin murteessa. Ushururuu yaadama waalalaa shurrubbeetoo si waliin galaa. Jecha jedhu sirba ishee si affeeraa jechuudhaan itti affeere. Abbaan galataa firii gise siyaamuu hin dhageessu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti abbaa fireetis kanaan bocaa barumsa kiyya nan baradha hoo jedhe haala gaariidhaan baradhu ana maqaa koo nan balleessinii ani kanan balleesse mucaan abbaa caalaa maaloo fudhadheen deemaa jedhee isheen na kadhatu. Yeroo sani ani barumsa ishee asittaa murteessitu jechuu qabee isa si wajjin oofuu qaba ture. Yaa ta'u malee barumsa kee qo'ina mucumtii as dhufee mana na gaafata jedhee ani bakka itti deemte hundatti manuma namaa si gaafata akkamitti jechuudhaan itti dubbate. Firiinis gaafsan malee humna gaafate abbaa jechuudhaan gaafatte. Akkamitti akkana naan jettaa ollaan koo hundiyyuu waa'ee kan kee malee wanta bira natti naannoon keessatti kabajetti na salphisi saree nan godhe sitti madde garuu jechuudhaan itti dubbate. Sanatti firiinis gar malee waan gaddite akkamitti akkana ta'a abbaan koo maal dhageet akkas naan jechuu danda'a jechuudhaan yeroo sanitti yaada keessa galtee yeroo teessutti abbaanis ani akkamittananii biyyan itti kabajamee fi naannoon itti
kabajametti mucayyoo takka maqaan koon Badaa jechuudhaan baay'ee tokko aara keessa seene. Yeroo sanitti seenanis garaa ishee firuunis firiinis ganama yeroo kaatee akkasiin jedhee ishee aarsutti itti dhufe. Hundee maaltu ta'ee ana maaltu jaalallee ofii hiree tantoonna jalaa balleessee jechuudhaan itti dubbate. Firiinis yeroo sanitti hoositti mee maal gootaa jechuudhaan itti dubbate. Ani firii tantoo nama si tuqe jechuun nama ija too tuqee nama laphee koo seenee fuudhe. Kanaafiyyuu nama si tuqee biyyaan isaa baasaa malee biyya kana keessa taa'ee akka si tuqu hin barbaadu. Kanaafuu si jechuun si ati anaaf jechuun hiriyaa dhugaa, hiriyaa bakka rakkoo, hiriyaa bakka gammachuu fi bakka rakkinaatti na waliin dhaabbattudha. Hiriyaan akkanaa immoo yoomiyyuu akka tuqamtus hin barbaadu. Namni si tuqee nama anaan fi ijatu na balleessidha. Kanaafiyyuu eenyu akka si tuqee kan natti himachuu qabdaa jechuudhaan hiree gaafate. Hiruunis yeroo sanitti ana homtuu natti hin dubbanne lafa giseen ka'u hanamammoo ka'ee of agareen jira. Gisee namni natti dubbate garmalee tokko kan na aarsudha. Garuummoo maal akka ta'e anillee keessa kootitti baruu hin dandeenye jechuudha. Yeroo sanitti kennuunis anaasii jiruu fi maaltu si rakkisiree hirutoo jechuudhaan itti dubbata. Ati anaaf qaaliidha. Yeroon gammadu hundayyuu akkati na bira abamtu hin barbaadu. Ati anaaf madda jaalalaati. Madda gammachuuti na jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti hiruunis anaafis atis akkasuma hiriyaa dhugaa si bukkee kootitti argachuudhaaf baay'ee tokko sitti boona. Garuu mooyyuu osoo naaf danda'ame sin liqimsa. Garuu mooyyuu kokkeetootii gadi naaf hin dabartu. Yeroo ammaa kana jaalalli obbolummaa kan akkanaayyuu hin jiru. Ati anaaf madda jaalalaa, madda gammachuu obboleessa kootirraa dabartee hanga abbaa koo naa ta'uuf kennuu koo jaalala keetiin baay'een qabamee jira jechuudhaan itti dubbata. Kennuunis na liqimsita akkamitti na liqimsita jechuudhaan gaafate. Namni kamiyyuu hin jijjiiramna har'a gaarii yoo ta'e boru hamaa ta'a jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti kennuunis garmalee garramame. Kanaafiyyuu akkan ani sitti hin jijjiiramnee fi na liqimsuu barbaaddere hiruu koo jechuudhaan itti gaafate. Hiruunis eeyyeni jechuudhaan ani nama akkasiitii miti. Nama har'a nama ta'e boru bofa ta'uu miti hiruu kan koo. Ani naman jaalachuu barbaadu har'a itti fagaadhee borumoo narraa fagaatu. Garuu mooyyuu ati mooyyuu natti dhufte. Ani garuu abaarsan qaba ta'ee wanna isaa ta'uu illee hin beeku hiruutoo jechuudhaan itti dubbate. Hiruunis ati nama akkamii ta'uu dandeessaa yeroo jettee gaafattutti ani hiruutoo kinuu kanumaan na agartu kanaan ala naman biraas ta'ee hin beeku. Garuu mooyyuu namni natti jijjiirama jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti hiruunis ati badii hin raawwanne namni sun eega sirraa fagaatee maa itti goota jireenya kee keessatti namni sun sin barbaachisu si fayyadu waan ta'eef kanaafiyyuu ati hin muka'iin jaalala kiyyaatti walitti adeebinuu oolmaan kee guyyaa har'aa isa kamii jechuudhaan diraamichi kan uumedha. Diraamaa itti aanu qabannee hanga dhufnutti turtii gaarii baay'ee sin jaalladha. Baay'ee.